Jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif haa ta'u. Guyyaa har'aas qophii addaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheera. Yeroo gabaabduu waan ta'eef keessumaa dhiironni sirriitti na hordofaa. Dubartoonnis hiriyaa keessaniif qoodaa. Yaa obboleessa koo, dubartoonni walqunnamtii saalaa otoo waliin hin raawwatiin dura waan ittiin si harkisan qaama isaanii keessaa waan tokko ni qabu. Tarii harma isaanii, tarii taa'umsa isaanii, tarii ija isaanii, tarii immoo wanta biraa ta'uu ni danda'a. Garuu dubartoonni hundumaa addunyaa kanarra jiran wanta ittiin dhiirota harkisan uumamaan kan badhaadhan waan tokko ni qabu. Al takkaattis baay'ee kan qabaatan hedduu ni jiraatu. Kanaaf ati immoo haadha manaa kee yookiin hiriyaa kee mana keessa keessee warreen kan hundumaa nan barbaada yoo jette, ati hoteela keessa seentee nyaatota hundumaa akka ajajatee nyaatuuti. Nyaata hundumaa hoteela tokko keessa jiru ajajattee yoo nyaatte akka dhukkubsattu homaa shakkii hin qabu. Isa kamtu akka sirriitti mi'aawu adda baafattee beekuunis sitti ni ulfaata. Dubartoota hedduu hawwuunis akkanuma dhukkuba hamaadha. Hundumaaf kan mo'amtu yoo taate ejjennoo nama qabu ta'uu hin dandeessu. Waa'ee namoota hedduutu yaadduu waa'ee kee dagatta. Ilaa yaa obboleessa koo, ati yeroo hundaa dhugaatii wayinii gosa tokko ajajattee dhugda yoo ta'e yeroo hundumaa baay'ee sitti mi'aawa. Isa malees ajajattee hin dhugdu. Gaafa inni hin jirre dhiistee gosa sana barbaacha bakka biraa deemta. Akkanuma dubartii tokko qofaaf yeroo fi humna kee laatta yoo ta'e akkanuma sitti mi'aawaa bulti. Jaalalli kees guyyaa guyyaan itti dabalaa bula. Ishee malees jiraachuu akka hin dandeenye ta'ee sitti dhagahama. Yaa obboleessa koo, dubartii miiliyoona al takkaatti jaallachuun namaaf hiika qabu. Maaliif yoo jette namoonni hedduun kana gochuu ni danda'u. Garuu dubartii tokko karaa miiliyoona jaallachuun sabboonummaadha. Sababni isaa namoonni hedduun kana gochuu hin danda'ani. Kanaaf yaa obboleessa koo, hiriyaa yookiin haadha manaa keetiin wanta hundumaan gammachiisu yaali. Jaalala kee dubartoota biraa waliin walitti hin makiin. Isheef namaa fi humna addaa ta'i. Yeroo kanas jireenya keetti gammadaa ni taata. Lubbuu keefis boqonnaa argatta. Dubartoota hedduu waliin ooluun dhiphina malee gammachuu siif hin dabalu. Marsariiwwan hawaasummaa Feesbuukii, Waatsaappii, Iimoof Vaayibarii yookiin Yuutiyuubii ittiin wal baruuf qofa otoo hin taane waan beekne ittiin wal beeksisuuf ittaa fayyadamnu. Beekuun waan gaariidha. Kan beekanis wal beeksisuun gaarummaadha. Dachii kanarratti gaarummaan nuti hojjennu samiirratti miindaa ta'ee nuuf kaffalama. Yeroo hundaa gaarummaa haa yaadnu. Hamminaa fi alaltummaan kan seexanaati. Gaarummaanis ofumaa fi obboloonni kee waan ati beekte kan akka beekaniif share godhii fi gaarummaan wantoota gaarii waliif qooduu irraa jalqaba.